ما شاء الله تبارك الله ترقي فراشتي في فراش اكسترا بوندي بيبتراسي سفرة لما في سجادة يمكن من طافي فرشة من قوتو كيسا هدو بريدا في ميدغات نموني حجمتن ساعتي اما كانت سكن ارغ اكما ست ارغتن كانت بيبتراسي تقود اجرا ولا دغاسن تيمور دفتو في كبزمتو تكيا جلقا برت السلام عليكم ورحمة الله وبركاته اشمار كفوني وردتو في كبزمتو تكيا زرتو سنين زدا اني حرك ايتو ترقي تراسي تقود دبي فراشة متي اكس كاميرماني كي ittina godhee guutuu isaatu ittina hojgalche jechuudha ittina uffise kana hordoftoota fi kabajamtoota kiyyaa mee hanga xumuraatiitti maal akka godhuu fi akkam akka godhu ilaaluudhaan viidiyoo kana subscribe like share gochuun namooti meeshaa kan ammatti sa'aatii amma kana barbaadan lakkoofsa bilbilaa duwwaa 978 WhatsApp Telegram'n koottaa heloo jedha carqiin kun akkuma argitanii baay'ee bareedaa ta'ee fi akkasuma qulqullinaanii minxaafii guutuu mana keessa afan qaba sufraa nyaataa lama qaba beebi tiraasiin kun jechuudha kan nam lamaati ammuma jechuudha viidiyoo hojjechuu hedaa isallee akkamitti yoo jettan takka shan qabdii takka ammoo jaha qabdii isiniin jedha obboleettiin tiyya garuu obboleettiin tiyya haati carqii amma itti godhaa jiru xumura irratti isinii hima xiqqoo ammatti fudhachuu hin barbaaddu namootiin hedduu rabbumaa jedhii guyyaa hagana keessan naa baasi guyyaa hagana keessatti naa baasi warri jettanii maatii keessan surprise godhuu fi ramadaana kana ittiin qabsiisuu ittiin bansiisuu barbaadan osoo fudhattanii kaalarii bareedaadha fakkeenyaaf namni jechuudha obboleeyyan keenya warri ajajattanii jechuudha fakkeenyaaf amma ajaja kaleedhaan gadda kenname taraan isin ga'e isin sun odoo fudhattanii kun sufraa bunaati baay'ee guddaa kan tahee fi akkasuma mootuyyuu hedduu kalariin isaa bareedaadha kalariin isuma duraasaanii kanaaf hordoftoota fi kabajamtoota kiyya ama minxaafii afaa jira minxaafiin kun turkii sadarkaa lammaffaadha qarshiin isaa ammoo akkuma beeytan garaagarummaa qaba inni kun baay'ee jechuudha hin ulfaata haga kaaniin ulfaatu kaan qabee namni kaan baratee jedhe garuu kun isa biratti xiqqaadha wanni isin naa hubachuu qabdan firaashni kun mitira 8 kana jechuun baay'ee guddaadha mana keenya guutuu keessa guuta garuu minxaafiin kun ammoo tuyyuu baay'ee dheeraa waan ta'eef firaasha jala ooluu qaba bootana nafi kun manni kiyya inumaayyuu danda'u manni kiyya 6 fi 4 kun ammoo tuyyuu 8 jechuudha hordoftoota fi kabajamtoota kiyya kanaaf minxaafii afee geessee akkamitti akka bareeduu fi walumaa galatti akkamitti akka miidhagu hundi keessanuu laaltanii yoo jaalattanii jettan koottaa fudhadhaa isiniin jedha sisteriin yookiin ammoo tuyyuu obboleettiin teennatuni meeshaa kana akka ajajatte ammatti qarshii harkaan qabu hin danda'u jette garuu jechuudha jalqaba hin turanaan hin jenne anammoo isiin ammatti barbaadde jedhee surprise maatiif amma kana barbaadde jedhee jarjaree maallaqa ijoollee warra taraa isii duubatiin baaseef jechuudha kanaaf namni ammatti barbaadan heloo jechuudhaan koottaa fudhadhaa isiniin jedha meeshaa hedduu bareedaa fi akkasuma gaarii ta'e carraa jalqabaaf jechuudha akkuma isin argitan kanatti wanni hundi qophaa'ee dadhabee jechuudha asitti isinii gale wallaahi baay'ee dadhabee carraa jalqabaaf jechuudha qophaa'ee meeshaa lafa taa'ee namoonni kana barbaadan kalariin bareedaa wanni hundi jechuu qarshiin isaa ammoo tuyyuu viidiyoo xumuraa irratti hunda isaatu kadhageettanii dadhabee bakka kanatti ciise wallaahi laazim akka har'aatti dadhabeen beeku jechuu akkuma dadhabeetti ani akkuma sitti argitan kana carqiin kun carqii baay'ee bareedaadha guutuu qarshii isaa wajjin haalaan margitan kana jechuudha akkasuma immoo qilleensa bareedatu jira qilleensa kanallee walumaan fudhata minxaafii jechuudha akkuma reef argitan cabsee afee minxaafiin kun qumatiin isaa 4 kana jechuun dirqama manni keenya jechuudha haggi barbaade guddatee minxaafii kanarraa hin hafu qumatiin isaa isinii galee garuu gara haguma isin argitan kana tokkoffaa irratti waan ani isiniif barbaadu inni kun maachii ka godhe ana jechuudha yookiin ka xagmii godhe walitti xaggamee akkana bareechisi ana asiin durallee kalarii firaasha kana hojjedhee baasee jira isuma kana firaasha jahaa wajjin gabaabamatti waan ani isinitti himuu barbaadu tokkoffaa irratti gatii isa kana isiniif hima firaas carqii 12 isii gugurdoo kana jechuudha taas jirtu gugurdoo tanaa fi beebi tiraasii akkanaa jahaa fi carqii firaasha 4 carqiin firaashaa tokkichi obboleeyyan kiyya qumatiin isaa dheerinni mitira 2 sirriitti naa hubadha kana hunda bitachuun duratti beekudha yoo hin beekne ammootu waliif hubachuudha namoonni hedduun kan hin hubannetu jira kanaaf carqiin kun qumatiin isaa dheerinni achirraa kaasee akkuma asitti argitan kana achirraa kaasee haga asitti mitira 2 isinii galaa jira miti garaan isaa ammootu yoo sirriitti naa hubadha garaan isaa asirraa haga asitti 75 lafa ammoo ol ka'iinsi isaa tiknisa 12 isinii galee kanaaf gabaabamatti isa kan akkanuma guutuu qabatee haalaan margitan kanaan isinii ifee sufraa guddaa jechuudha mana guutuu qabu ilaa nyaachisu kalarii sanii argitanii ija keessanii
asirra illee gabbuusanii afuu danda'anii anam akkasi afaa mana kee minxaafirra afuu bakka sharaa walalii adda addaa irra afaa akkasuma mootuyyuu kuni karakabootii bunaati innis baay'ee guddaadha qumatee sufraa nyaata mitira 2 garaan isaa immoo mitira 1 kabunaa mitira 1 fi 1 jechuudha siniififee mitira 1 fi 1 jechuudha gabaabamatti kana qabate qarshiin isaa 16 fi 500 kan dalagameedha itti aansuun ammoo beebi tiraasiin tuni akkuma isin sirriitti beektan widdiidha xixiidha jechuudha isboonjillee miti isin tun xixiidha hedduu qaaliidha qarshii baay'inni irraa waan bituuf 250 isii 6 250 baay'ifadha itti aansuun ammoo tiraasii gugurdoo askaayee kana xixiqqoodha akkasuma immoo gugurdoolee ni jirti gugurdoon boodaf malee ammaaf carqii kanaayyuu namaan seentu hedduu guddaadha furdaadha isiniif galee naaf hubadha guddaadha furdaadha garuu isiin asitti argitan kana bareeddee teete tuni isi mataate saayiziin isii amma fakkeenyaaf saayiziin isii xiqqoo dabaluu fi xiqqoo hir'atu kana jechuun meeshaan sanuma tokkichuma garuu ammoo xiqqishuu isii saayizii isiittuyyu hir'ata qarshii 200 firii 12 baay'ifadha ammoo tuyyu ta 250 guddoo sanii haati carqii kana jechuudha hordoftoota fi kabajamtoota kiyya minxaafiin kun akkuma sitti argitanii baay'ee guddaadha garaan isaa dheerinni isaa mitira 4 garaan isaa 2 4 fi 2 ka jedhamu sanii akkuma beekamu mootuyyuu sadarkaa tokkoffaa turkii sanii miti qarshiin inni ittiin bitame 9,000 fi 500 gatii laallamaatiin jechuudha kanaaf namootiin carqii kana barbaadan meeshaa kana ramadaana fa maatii keessaniif barbaadan isa kana irreega gootanii dhuftanii fudhachuu ni dandeettanii qophaayaa lafa jiruudha akkamitti yoo jettanii qarshii isaa kana guutillee isinii himuu danda'a guutuu isaati jechuu tokko tokkoon ka isinii hime akkamitti dhufnee fudhanna warra jettaniif obboleettii yookiin hordoftuu takkatuyyuu meeshaa aadaatii fi carqii kanaaf qabdii qarshii 11,000 fi 400 irra galchite ana mootuyyuu qarshii meeshaa ijoollee na bira jirtuun dalaysiisee ramadaanaaf waan jarjaraa jiruuf wal jala abbaa tartiibaa san baasaa odoo jiru isiin ammoo amma qarshii biyya ergee ammas erguu hin danda'u jette qarshii namootuyyuu ka kanaan baase guutuu isaatu qarshii ijoollee taraa eeggataa jirtuudha taraa isaanii san itti aansuu fi kanaaf namootiin carqii firaasha barbaadan haala kanaan maachii walirra barbaadan kunoo namni dhuftanii fudhachuu barbaadan ahli wasaalee lakkoofsi kiyya bilbilaa duwwaa 975 12 dhiifama of kolchaa duwwaa 978 15 72 75 irrasiniif deebi'a duwwaa 978 15 72 75 WhatsApp Telegraman heloo jettan burganama mana keessan fidachuu dandeettanii meeshaan aadaa ammoo meeshaa aadaa Arsiiti akkasuma meeshaalee hedduu jira carqiin kun kanan biraallee jira minxaafiin kunillee kanan biraallee jira akkanumatti maachii godhee jechuudha kanaaf namoonni jaalattanii akkasuma mootuyyuu amma kana fudhachuu barbaadan koottaa isiniin jedha zayitiin jira timirri jira sukkaarri jira bunni jira wanni hundi jechuudha kunoo akkuma sitti argitan kanatti inni kunis jechuudha kan nama biraati amma kana hojjechuu barbaada minxaafiin baay'ee guddate kunniin illee jechuudha kan nama biraati ka bordeemuu hedu kun ammoo tuyyo bileetiin tiyya beebi tiraasii 5dha kan isiin qabdu kun 6dha akka inni itti bareedu argitanii akkasuma immoo rakkabootiin kunillee ka bordeemuu hedu akkasuma as keessallee jira meeshaan mana keessallee as keessallee jira barreeffamaan dubbisee yaasuudha as keessallee akkasuma jira kanaaf hordoftoota fi kabajamtoota kiyya namoonni isa kana jechuudha maatii keessan itti raaxisiisuu barbaadan hasamtamaan barbaadan koottaatiif fudhadha yookiin ammoo burganama maatii keessan bira isiniif geessuu isiniif erguu dandeenya hanga video biraati walitti deebinutti horaa bulaa subscribe like share waliif godha lakkoofsa kiyya kam iskiriinii irra jiru kana WhatsApp Telegram irra na dubbisaa isiniin jedha.